gaashiyyee ruutiyyee fi abriyyeen araarsa jedhanii buttaa jiraadha dadhabanii hamma kana deemanii dhufanii jechuudha. Maalit akkas jedhe sin funduratti dubbachuu kootiif dhiifama guddaa. Kun anaaf salphina, kun anaaf qaaniidha. Gaashiyyee fuuldura dhaabadhee akkasitti dubbachuun koo saalfiidha, leeyyoodha. Garuu ani keessi koo baay'ee miidhameera, cabeera waan ta'eef itti deebi'uu hin danda'u. Nagaa waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu? Nagaa keessanii nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga har'a keessan isiniin jedha. Egaa Abrish immoo maal jedha seetanii amma kana hundumaa ati uummata fuuldurattis abbaana dhalchee abbaa kiyya fuuldurattis kan akkas gom'itee akka hindaanqoo du'uu kaatee gom'itee gadi cabdee akkasii mattu maal si godheen si cabsee wayii dhugaatii dhugee machaa'ee dhufeen si tumee si dabaadabee si xafaaxafee moo dubartii faana anaa ciisu na argite? Maaluma dhannata amma kana dhibbarra of keessee immoo caccabeera daakameera burkutaa'eera ani deebi'uu hin barbaadu jettu. Dhuguma bakka si miidheera isayyuu waan ani sirriidha jedhee godhetu miidhaa ta'ee mul'ate, rakkoo ta'ee mul'ate, dogoggora ta'ee mul'ate. Isaaf immoo dhiifama siin jedheera. Garuu hamma kana hundumaa innati bakka maalit gaashiyyee ani miidhameen jira namni naan hubatu keessi koo baay'ee cabee yeroo sana keessaa innati jettu kun maalidha? Anammas taanaanii abreen jechuudha. Anammas taanaanii hamma kana hundumaa ol kaastee waan miidhamte kana jedhi dubbadhu malee anuun barbaadu jedhe. Caanni yaala umatta anuun barbaadu jedhe. Anuu araaramuun barbaadu. Waan mul'atu wayii kanadha kanadna cabse jedhi as baasii jedhe. Naante isin maayettan gaashiyyeen immoo dhuguma miidhamtee ta'en siras bakka miidhamteetti kanaa ol maal miidhamteetti bakka miiteetta. Ani nagaa keessan hin barbaada ijoollee koo nagaa akka taatan maayetti ruuttaan beektu inni umurii kanaanii isiniin dhamaasu isiniin dadhabsiisu osoo hin taane umurii kanaan isin xooruu fi bakka isin gargaaruu qaba. Inni garuu ammayyuu isin dadhabsiise isin dadhabsiisaa jiran rakkoon qabu dhisi warri ijoolleedhumaaf uumaman jedhan dhisi warri ijoolleedhumaaf uumaman jedhan kana jechuun maal jechuudha beektu ammamuu yoo guddattee ati haadha keef abbaa keef ijoolleedha. Dhugaas amma guddadhee ijoolleeyyuu qabamti ani warra koof ijoolleedha. Haadha koo abbaa kootii fi ani akkuma ijoolleetti na laalu ijoollee madhaa jechuudha bakka. Innaa gaashiyyeen jechuudha ani hamma kana dadhabdanii dhuftanii nuuf jettanii dhuftanii nu araarsuu dhuftanii garuu yeroo an deebii akkanaa isinii deebisuu bakka an barbaadu isiniin jedhu nan dadhabee keessa koo cabee keessattuu yeroo kana waan hundumtuu yeroo uumamu ammas hospitaala galaana dhukkubee dadhabeetiin haala amma kana keessa jiruun waan akkasii keessummeessuu hin danda'u. Kanaaf ani murteeffadheen jira isiniin jechuun anaaf saalfiidha sin fuuldura kana dhaabbadhee dubbachuuni jette ruutte. Abreen immoo deretii sana fe'ee akkatti lapheesaa dhiibee jechuudha maalan si miidhe kana jedhi dubbadhu jedhe. Waanuma dubbatamu tokko fidii. Hamma kana hundumaa nama fuulduratti illee anuma waan hundumaa balleessituu na gooteetu hamma kana hundumaa maal ishee miidhe jedha namni. Mee waanuma qabatamaa tokko as baasii jedhe. Waan ani godhe jireenya isa durii isa laayifii isa durii sana bira gahee dhaqee mucayyoodha jedhee akkas godhuun koo dogoggora erga ta'ee soorii siin jedhee dhiifama si gaafadheera. Garuu ati akkuma namni ani mana keessatti akka waan coqqonaan jiramni ciqilee sirra dhaabbadhe akka waan dirqamaan si jiraachisu wayitti haasoftaa. Dirqamaan jiraattaa nu lamaan walii galleemti wal jaallannee miti kan jiraannu akkamitti akkas marrrrrrrr jettee haasoftaa jedhe. Gaasheen immoo argitee jedhan mucaa sabiraatiin argitee kana jechuun ikkoo
jaalalli isaanii addadha. Kanaaf kirir jedhu bar baay'ee wal jaallatu. Ay motivation baay'ee wal jaallatu bar. Kun jechuun garmalee waan wal jaallataniif malee akkasiin ta'anii silaa gashash wal godhu. Baay'ee waan wal jaallatanii baay'ee kirir walitti jedhu jedhan. Na akkasitti ruutanii garuu daalachoofteetti baay'ee tokko dhugaa laaltaniittu garuu garaatti baatti jedhanii garaatti baachuun yeroo ji'oota 3 jalqabaa immoo awwaara si nyaachisa akkani argetti akkani beekutti akkani argetti yoo ta'e kan nama tokko bareechuus danda'an beeku qaama nama sanaati akka hormoonii nama sanaati bareechuus danda'a nyaachisuus danda'a obaasus maayyuu baqa shishis gochuu akka waan biddeenii nyaatee quufne iyyuutti dhaga'amu kan didus jira namni tokko ani garuu baqa awwaara na nyaachisa inni jalqabaa ji'a 3 sanarra darbuutti baay'ee nama dhukkubanaan baay'ee nuqqadhas baqa kanaafiyyuu isheen amma garuma jalqabaarra jirti natti fakkaata garuu daalachoofteetti huqqatteetti baqa akka duraanii shimti because dhugumatti ulfataanaan dhuguma mallatti chirraa mul'ataara jedheen natti mul'ate kaleessa faannaan laalu baay'ee tokko huqqatteetti daalachooftee jirtis. Na dhugumatti ruutaanii ulfataanaan yeroo kana keessa maayinni kana falaxu qoraacii kana walitti fidu wal falaxu yeroo kana keessa dhuga dhiisuullee qabutuma wayiiti caqacaquu dhiisanii iddoo barbaaddellee haa teessu nagaa argatteetti taanaan amma yeroon kun irra darbutte jechuudha. Baqa jechuun mucaa garaatti baatteetti jirti taanaan hin ta'uqa. Isheenillee teenshinaa taati. Gaafa isheen teenshinaa taatu mucaan ishiillee garaa keessatti hin ta'u. Mucaa huqqataa ta'a, manamaa ta'a. Dhuguma dabar. Gaafa haadhatti tolee haati fakaa jettu mucaanillee garaa keessa akkanadha. Anuu nan beeka kana. Isa afaaniin jedhamu toon taane practically argeetiin jira jechuudha. Yeroo lama argeera. Isa duraa akkam ture, isa lammataa akkam ture. Yaa'u haala jireenyaatiin jechuudha. Achaatu ofirratti hin beekta rizaaltii jiru jechuudha. Innaa dhugumatti ruutaan garaatti baate taanaan jiqiqamni kun hin barbaachisu. Inni Abrish jedhamu kun immoo Abreen kun immoo jechuudha. Kana gadi fidi kan jedhu kana caala akkam haa ta'u. Baqa algaarratti erga isa qabdee dubartii faana maal gooti? Kanaachis ibsa faana wallalti ganaa safaana takaraakkarti achi machaa'ee dhufeensi tumee maalsi godha hamma ishee tumee ishee caccabsuttis faana teessi kana inni jette inni waanuma wal fakkaataa hojjetaa kanaan durallee gaashiyyee isin beektu kanaan duras waanuma hin taane waanuma kana fakkaatu dhufeetu jireenya koo jeeqaa ture namni tokko lamadha kansaa yeroottidha ammallee gara fuulduraatti akkas gochuusaa ani ragaan koo maalidha ragaachuun yookaan ragaa madamti maalin qabadha qabatamaadha maalidhi waan ani qabadhu gara fuulduraatti illee akkas godhee nan hin jeequ jedhee maalidhaani. Kanaaf kun yeroo meeqanatti deddeebee nan nuffee nan dadhabee baqqaa dhiifama naa godhaa jette. Gaashiyyeen baqqaa manatti gala haasaadhanii aaranii fiigan. Mini honaal.